Ijoollee Suudi Arabiyaa rakkatti, ijoollee Suudi Arabiyaati sagalee ta'a, ijoollee Suudi Arabiyaati akkas ta'a, ijoollee Suudi Arabiyaati akkas ta'a, ijoollee Suudii keessa dhumatti, ijoolleen teenya Suudii keessa dhumata jirti, ijoolleen teenya Suudii keessa akkas ta'a jirti. Ka jettanii amma isin miidiyaa irra ooftan kun jechuudha. Ijoollee Suudii irraa yoom rakkinni dhaabbate? Udduma biyya Arabaa Suudiin jedhamtu tun dhaabbatte jechuudha. Keessaafuu dhiyeenya waggaa 7 yoo dogongoruu baadhe yoom rakkinni ijoollee keenya irraa dhaabbate? Yoom ajjecha ijoollee keenya irraa dhaabbate? Hadha argitanii? Har'a ajjeefamu ijoollee keenya mana madaame argartanii? Moo hadha fooloon guddifachuuf kaatan lafa? Hadha isin mul'ate rakkin? Amma argaa jirtanii rakkin? Yoom takka rakkinni dhaabbate ijoollee keenya irraa? Osoo gaarri afaan qabatee dubbatuuti barbe haga gaarri foon ijoollee Oromoo foon ijoollee Itoophiyaa na quubse jedhee dubbatu takka gennee barbe. Osoo bishaan ka afaan qabatee dubbatuuti barbe. Hanga bishaan ijoollee kan inuma nyaadhana jaa dhumuu didan narraallee hafuu didan jedhee afaan baasee dubbatu takka gennee bar. Hanga rakkinni jechuudha osoo rakkinni afaan qabaatuuti. Ijoollee tana qaataa miidhaa rakkise jedhee hanga afaan qabee rakkinni dubbatu takkatti rakkannee barbe. Hanga qurxummiin bishaan keessa jechuudha. Foo ijoollee kana inuma nyaadhana quubsuu danda'e isaan irraa hafuu didan jedhee hanga qurxummii afaan baasee dubbatu takka gennee barbe. Yoom rakkinni dhaabbate nurraadha. Yoom rakkinni nurraa dhaabbate akka waa amma rakkinni eegalee wayii godhatan miidiyaarra. Takka yoom dhaabbate rakkinni ijoollee keenyarra. Sanuma argaa warri dhufu hoo. Sanuma rakkinni akkasii dhandhamtuusa argaa hadhooftuusan argaa kan dhufu hoo. Dhugaa rabbi. Yoo ati taa'ee boleettii tiyya. Taa'uun kusiin hin malu. Biyyi namaa rakkinni qabdi. Biyyi namaa dhukkuba qabdi. Biyyi namaa sammuudhaan dhukkuba sammuutiin nama saaxilti. Lubbuu kan kee haga dhabuu geetta boleettii taa'eeti jettee gorsituuni odoo si toluu baattee hin galtaa siin jedhan. Si waan asis hidhee hin beekan jechuudha. Si waan asis sukkaamse hin beekan. Akka waa siif ta'ee biyyi namaa kun barbe siif ta'ee jireenya bareedduu jiraattoo hiiti si tilmaaman jechuudha. Habiibtii tiyya ga dhufte obsi. Anillee akkasuma godha nama fakkeenyaan akka dhuunfaa kiyyaatitti akka hayaatiitti wallahi waggaa takkaaf baatii lama na dhoosite aramni osoo haadha kiyya hin dubbisin yoguu bilbila jechuudha bilbilaadhaan deemu teelee na fidan akka lakkoofsi maatiin kee lakkoofsisan hin qabanneef jechuudha. Hanga maatiin kiyya jechuudha hanga maatiin kiyya ejensii irra bilbilanii ejensii yeroo sanillee dildhuu amma maktaba ta'e taaqa ijoollee teenya nyaatanii ni miti nama rifattu. Hanga maatiin isarra bilbilanii ejensii Itoophiyaa ejensii asiitiif bilbilee jechuudha. Warra asii warra bira dalagu bilbila irra cufan takka nageessan jechuudha. Ne dararanii nami waggaa tokkoo fi baatii lamaa dhufee osoo dubbisin nama ture jechuudhaan. Nama osoo jiru maraateedha jechuudha. Osoo jiru maraateedha. Alhamdulillah rabbiin keessa na baasee jira. Galanni rabbiif tachaa ta'u. Garuu habiibti tiyya. Akka isinaa biyya ta'ettanii miidiyaa irra laaltanii jechuudha. Ijoollee asii filtala yara buutee waan taatu wallaaltee ta'e wanni jireenya akkasii isinitti tolee akkasii nutti toleeti akkas godhatu isiniif fakkaata jireenya akkasii jiraachuu dhuftan. Lakki wallahi jireenya akkasii miti. Jireenya akkasii miti. Wallahi jireenya akkasii miti. Ana namni mana fincaanii Arabaa haru. Ana namni kushiina Arabaa qulqulleessu. Ana namni uffata ijoollee jalaa jechuudha sirraa jijjiiru. Ana namni uffata ijoollee Arabaa silaa kajaanu laaluun barbi waa akkana osi guuru irraa qulqulleessu. Anuma sani yogguu antaa jedhes kala dhooti sarmitee hin teenne. Anammoo kana jedhu rakkinni isinitti gammadeeti miti. Rakkinni ni jira. Rakkinni takkaayyuu hin dhaabbanne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh illee jechuun dagadhe wallaahi. Rakkinni ijoollee Suudii har'aa miti. Waa har'a argameeti miti. Lubbuun ba'uu ijoollee keenya. Haqa dhabuu ijoollee keenya. Qaama miidhamtoota ijoollee keenya hadha hin eegalle hin dhaabbatullee. Hadha sin jalqabnellee hadhallee hin dhaabbatullee. Yoo gaafa mootummaan nutti banee kana karaa kana nurraa cufe takka. Yoo karammaan seeraan baname kun cufame takka. Inni guddoo ammoo yoo karaa lafa jalaa kun cufame alatti rakkinni ijoollee keenya Suudii ilaa yoom qiyaamaa akkanuma itti fufa yoo rabbi nurraa kaasee alatti.
akkanumatti fufaa bishaan itti dhugi. Namni si birmatullee hin jiru. Namni yeroo ammaa rifachuu walii naasuu dhabee jira. Guyyuma lama fooloo si guddifata achi booda ka du'usi. Akka fedhee ta'usi. Karakkina san baadhatee deemu hadhaa ta'an caalaayyuu arabni miidiyaa fayyadamti. Ta'an caalaayyuu hadhaa mana arabaa keessa baadhatee deemu si jechuu habiibti. Rakkinni biyya namaa dhiisi. Rabbiin biyya namaa keessa namallee hin rakkisin. Ijoollee teenya warra rakkinna keessa jirullee rabbi rakkoo keessaa isin haa baasu. Akka isin tilmaamtanii dhuftassanii miti. Dubbii akka isin tilmaamtanii biyyarra dhuftassanii miti. Wallaahi samii fi dacheedha. Akka isin ijoollee filtara yala buutee viidiyoo hojjettu kan wanuma akkas itti tolee akkas taate akkas taanaa dhuftanii dubbiin lafaa fi samiidha. Maaltu isin barbaachisa? Obsuu isin barbaachisa. Obsu isin barbaachisa. Liqimsa rakkoota na barbe yoo liqimsa malee biran darban. Rabbi rakkinna isin haa baasu. Isin rakkinnu biyya namaa keessatti keessaa gola namaa keessa rabbi isin rakkisin. Wallaahi nama laalisa waan ta'eef. Kanaaf ijoollee keenya rabbiin rakkinna keessaa isin haa baasu. Inni tokko san. Inni lammataa ijoollee keenya sagaleedhaan maalii ta'ii miidiyaarraan deemtan. Yoo ila falmiin kun itti fufuu ta'e itti falmaatiin furmaata fida. Yookiin guyyaa lama fooloo ittiin guurrachuuf jecha ijoollee teenya daranuu ittiin jabeessina. Fooloof jecha laayikiif jecha anaan dabalatee jechuudha. Yoo kawaa godhuuf hin dandeenye ittuma dhiisa rakkinni sun akkasuma itti haa fufu. Yoo kawaa godhuufuu dandeettan rakkinni kun hanga furmaata argatutti jala deema. Hin argita waasi argu jirtanii. Amma samoonni kan dubbataa jiranii torbii hadha namni maqaa kanaa dha'u hin jiru. Maaliidha tarii rakkina kana caaluu dhufa waan ta'eef. Kana isin jechuu barbaada. Warri araba jala deemtanii koomentiidhaan madaamii araba akkasii maalii ta'ii warri afaan qaanyiitiin arrabsuu jira jechuudhaan ka ija kiyyaadhaan dubbisa jechuudha. Warri akkasiillee bilis ufkusadha. Wallaahi ufkusadha. Yoo waa ijoollee keenya daranuutti jabeesse malee yoo ijoollee keenya miidhe malee tarii ati mana nagaa jiraachuu dandeetta. Tarii ati biyya biraatti teetteetiin nagaadhaan madaamii suudii akkana jettee barreessiteetiin koomentii lafa kaa'achuu dandeetta. Habiibti kasii rakkataa jiru ana. Kasii rakkataa jirtu obboleetti kan keeti. Yoo ofiisitti tolee ijoollee teenya mana arabaatitti hin dararina. Dhiisa yoo rakkinni kun furmaata haa argatu furmaata argatuuf jalaa hin hafnu jettan itti fufa waan bareedduudha. Hanga furmaanni dhufutti. Silaafuu furmaata maaltu argamaa miti. Furmaanni argamu suudii keessatti. Sababni isaa hundeen jechuun wanni tokko waan irraa biqilu barbe rakkina takka rakkina keessaa bahuudhaa fi hundee rakkina itti saaxile san bakkaa buqqisuu qabaata. Yoo hundee rakkina sanii jalaa hin buqqisne abida rakkina si jalaa nafu. Ittuma biqilaa deema waan ta'eef. Yoo as kan jalaa murtu kan biraattu jalaadhaan biqilaa deema waan ta'eef. Kanuma isiniin jedhan waan biraallee hin dubbadhu. Warri waan hin taane walii ga'ooftan sagalee biraa walii hiitanii ijoollee arabaati nama du'e kan beeruutiif fa'aatti subhaanallah wallaahi ijoolleen mantiin dhusuma addaawwaa hin baafatin warra gussoo dhaloota bubbeessa jedha sun nu dhugaa rabbi warra dubaa beeruutiin keessa bara darbe fa'a ijoolleen keenya sunniin illee karaa hin taane lubbuu isaanii dhabanii viidiyoo saffa'a fidaa ijoollee suudii akkana ta'anii miidiyaa walii irraan ga'oofan habiibti kijiba oofin kijibni anas fayyadu yoo namiidhe malee isillee fayyadoo si miidhe malee ati bakka biraa jiraattee biyya nagaa jiraattee kijibuu dandeetta garuu kan miidhamaa jiru obboleetti kan keeti gola namaa keessatti kanarraa of qusadhu ati obboleessa kiyyaallee ati obboleetti kiyyaare rakkinni ammoo wallaahi dhibbaan dhibba jira rakkinni furmaata kan godhu anasi maaliidhaaf yoo guyyaa muraasadhaaf jala fiinnee dhiisne rakkinni furmaata argatu garuu yoo hanga furmaanni dhufutti jala deemna ammoo rakkinni kun hundee rakkinna kanaallee ni baddi rakkinni illee ni baddi ijoolleen keenyallee furmaata argatti jechuu barbaadeeti. Kanuma isiniin jedha rabbi warra rakkate eessatti rakkatu mana madaamitti rakkatu karaa asii ol deemaa jiran kan rakkatu bishaan keessa rakkatu bishaan ala rakkatu rabbiin bakka jirtanitti rabbi isin rakkisin rakkinni wallaahi eenyuuf hin ta'u rakkinni anama uummata keessaa uummata akka goojjamii fi warra garasiisan warra soddaa san jibbu hin qabu garuu wallaahi isaanuma karaa kanarratti jechuun viidiyoo argee rakkatu yoo arge wallaahi manna keessatti nafu maal namummaa ho'itu sitti dhagama waan ta'eef dubbii namummaati dubbii zarummaa fi yookiin sanyiidha wal qooduu osoo hin taane namummaattu si quuqa jechuu barbaadeeti.
Kanaafi nama ta'uun kan keetuu namaaf yaaduun nama ta'uun kan kee gaafla akkuma jedhani kan isiniin jedha rabbi sinaatissu rabbi nagaadhaan biyya keenyatti hunda keenya nagaan nu haa deebisu hundi keenyaayyuu dalagannee ujjijjiirree deebuu barbaanna hawwii teenya sana ammoo rabbi akka bakkaan nu ga'u abdii qabna rabbi ammoo bakkaan nu naa ga'u kanuma isiniin jedha haasawni kiyya kuni akka biraatu isin jalaa fudhatame dhiifama isiniin jedha ani kun yaada mataa kiyyaati ilaalcha kiyya malee akka ilaalcha kiyyaatti deem jechuu kan kooti miti kanuma jedha warra rakkate ijoollee keenya mana madaamii keessa tarii sagaleen tiitu yoo isin bira ga'e obsa wallahi obsa namni yoo rakkate dhagaa liqimsa namni yoo rakkate dhagaa liqimsa rakkinni keessa yoo ka lubbuu keessanitti isin tarute yookiin lubbuu keessa isin baasuuf ta'e furmaata barbaada yaa'ii arabaa yoo argitan lookeeshinii keessa namatti ergadha miidiyaa irratti ol baatanii boosoo hin taane akkuma mana san seentanitti lookeeshinii keessa nama beektanii ergadha isif fayyada waan ta'eef lookeeshinii keessa fuudhaatiin nama beektanii karaa WhatsApp karaa messeejeriitiin nama ergadha maa haga warra biyyaatitti ergatin lookeeshinii kan kee nama biyyaatti ergite tarii rakkina hoose kun nama warra biyyaa sun lookeeshinii kan kee nama biyya Suudii keessa jiru kenneeti si barbaaduu danda'a waan ta'eef akkasii yoo lubbuu keessan isin tumuudhaaf isin deeman tarii akkuma amma jedhamu albeena qabateen adeemti warri jettan kun yoo isin danda'ame yoo carraa argatta viidiyoo waraabachuu yaala yoo dadhabdan ammoo injira bilbila poolisiititti bilbiltanii lubbuu keessanii nagaan galuu isin wayya kanuma isinidhaama rabbi ammoo hamtuu akkasiillee isinitti fidini wallahi jarri yoo nama iyyite keessaafuu yeroo afaan hin beekne kana jechuudha yeroo afaan hin beekne kana uumisi sagalee amma aadaan biyya keenya jechuudha namni sagalee ol fuudhee haasawuun lola qofa irratti beekna jechuudha jarri kun sagalee akka namatti hoos ajjeesu sagalee isaanii baay'ee wal qabaan ta'eef afaan waan hin beekneef hin sodaan kanaafi warra afaan hin beekne obsa amma haga barattanitti dhagaa liqimsaa obsaa danda'a jabaadha inshaallah rabbi isinii haalaafisu yaada keessanii biyyaa baatanii san ammoo rabbi akka galmaa isinii ga'u haga danda'amiidhaan dhagaa liqimsaa obsaa isiniin jedha garuu obsi keessa yoo kan lubbuu bira ga'u ta'e habiibti tiyyaa jiraachuu biyyaa baate biyya liyoo ta'ette inuma jiraatta rizqiin hiran wanni nyaatu hin dhabdu bara biyyatti illee jechuun wanni nyaatamu hin dhabu wanni jireenya kee fooyya'uutu dhabama malee kanaaf waan lubbuu kan keetti irra murteessituuf hin jiru jechuu barbaadeeti yoo balleesse dhiifama naaf godha guyyaadha dhuunfaa kiyyaatti isiniin jedha nagatti naa tura rabbiin amma booda rakkinni ijoollee mana arabaa nan dhageessisin jechuudhaaf eessa dhaabbata hanga biyyi arabaa Itoophiyaa irraa cufamtutti rakkinni ijoollee keenyaan dhaabbatu rabbummaan nu rakkisiniin isiniin jaa biyya namaa keessatti nagaa naa jiraadha assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu turtii gaarii yoo balleesse ammoo dhiifama isiniin jedha uummata kiyya qashtii